Niin deema. Bum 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 bum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune kabajamtootaa fi hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaan dhuftan. Arras sagantaan sagantaa ajaa'ibaa fi koomediyaan fi akkasuma munshiid Ibsaa Abdii wajjin sagantaa qabnaa. Hanga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turaan afeerraa keenyaan isin jechuu barbaada. Abbaan nasiidaa kanaa jechuun walaloo fi yeedalollee isaaf barreessanii fakkaata. Hangasuu isin afeereetiin jira hanga inni dhufuu nasiidaa kana. Hin deemaa faana kee jalaa argachuu. Har'a Ibsaan koflaan nu fixa. Ibsaan akka ajaa'iba nu kofalchiisa har'aan tan. Hin sodaatinaa. Jaalala ganna qabdee barsiisaa gaarii naaf taate. Ahlan Ayyuuni Leensaa Yaasiin Muniiraa Asad Muftii hundi keessan baga nagaan dhufta. Waalaikum salaam Ayyuu. Hundaawee. Kan sirraa hafe milkaa'u. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Amma sagaleen tiyya sirrii jirti mii? Ka shaarama hin qabne ka maal jedhaniin gaa. Muftii, welcome. Juntaa junee junee juneen dhufee juneen dhufee wilwaa, welcome. Yaa Rasuulallah Muhammad, si hunda caalaa nin deemaa faana kee jalaa argachuuf jiru jaalalaa jecha bardararamtee beelaa fi dheebuun rakkame cinqileen inni dandamee hin fixu. Ayyooni hin. Waalaikum salaam sutee baga nagaan dhuftan Zabiibaa. Jaalalaa isi harkisa adawii ajjeesuu deemtu amalaan. Ibsaan dhufee jira. Hanga inni dhufuutiin nasiidaa tana isin affeeruu ture. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu dhiyaadhaa. Firaa yuunik firaa firaa firaa. Bro, welcome. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam Zabiba, baga nagaan dhuftan. MJ, welcome. Hundi keessanuu isin yaadeetiin jira. Baga nagaan dhuftanii adda bannee jira. Wanni adda banneef illeen sagantaa Ramadaanaa ture. Ramadaana gaa hundi ibaadaa haa godhu jennee akkasitti adda banne. So ammaan tana inshaallah walitti deebinee jira. Tana booda sagantaa adda addaatiin walitti dhufna. Hundi keessanuu dhiyaadhaan isinin jaa. Har'aan tana gaa keessummaa jabaa jabaa nama bootillee akka ajaa'ibaa kanatti ba'ee mudannoo boot keessatti isa mudattellee inshaallah nuuni himaa maal akka isa mudate jechuudha. Ganaaf nu teessanii. Rahmanni Rabbii sirratti haa bu'u nabi hawwintee na seentee qalbii yaa Rasuul anta habiibii jiilaltiin ani siif qabu hin godhaa fiigaa lubbuu hinumaan siif jedhee ani haa dhugu. Okay. Ni eegalla sagantaa teenyaa abshiir. Dhiyaadhaan hangasuu. Feeruzaa Shanee, Feeruzaa Shanee, Oromoo Giraafii nama babbadeetu walitti qabame har'aan tanaa Sakiinaa Oskaalii Hidaayaa baga nagaan dhuftan. Okay, keessummaa keenya neenu nama 40 ga'ee jiraani nama 40 irra ni eegalla. Fadiiloo Fadii Fadaa Fadaa Fadaa, welcome Fadaa keenya. Okay, Ibsaan nama 40 hogguu geessanii jirtan ni eegalla. Ibsaa Abdiiti har'aan tana keessummaan keenya. Abdee maal ati soomana guuttee qamaa dabarsiteessa. Awwaroo bilee kiyya ibaadaan hin dabarsise hona. Faana kee jalaa argachuu Ibsaa itti ergeetiin jiraa ni dhufa. Jecha bardarara. Waalaikum salaam Sakina. Dheebuu rakkame cinqilee inni dandamee hin fixu. Ayyoonni hime jiruu fi akhlaaqni isaa haala Ibsaan dhufee jira paawusiin godhu takka. Kabajamoo fi jaalatamoo keenya. Akkasumas Instaagiraama kiyya irratti baatii takkaaf walitti dhaabee boos namni ta'e Ibsaadha. Ibsaan dhufee jira. Ibsaa kiyya baga nagaan dhufte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Ibsaa kiyya. Yaa habiibi. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga nagaan nu eedan. Sagalee. Na dhageessaa? Siin dhagaa. Gurra kanaatu hin daleenne eeyyee. Meegaa meegaa mee uummata akkatti yeroo dheeraadhaaf akkasii boossii godhe kanaaf mee guutuu akka mee salaamtuma onni irraa burqite jeen. Hedduu takka galatooma, hedduun isin jaaladha. Gaafa tokko nu bira dhaabbattanii isin hin dagadhu inshaallah. Hedduu naa galatooma. Okay, namni ijoolleen as keessaa Ibsaa hin beekne ni jirti jedhee yaadu. Ibsaa, assalaamu alaikum siin jiru jiranii. Waalaikum salaam warahmatullah. Waalaikum salaam Nabiin. Hundi keessanuu baga nagaan dhuftaniin isin jechuu barbaada. Keessummichi keenya gaarra Ibsaadha. Ibsaa wajjin waan takka takka haasofneeti eefasi carraa warra manaa isiniif kennina. Mana keessaa immoo gaafii barbaaddan Ibsaa gaafachuu ni dandeessanii waan barbaaddan. Ibsaan ganaan fuune gaafii feetan gaafachuu wanni isin daangessu hin jiru. Saniifuu ni qeeballaa jechuu gaafii teessan hunda. Okay, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Qaaliidha barii Ibsaan haalan qaarii haalan daayimandii caalaa. Okay, gama sagantaatti achi deebinaa meegaa. Ibsaa kiyya durarratti maqaa kee guutuu fi akkasuma eessatti akka dhalattee akkasuma eessa guddatee Ibsaan nuti gaa si beekna malee eessatti barattee fi eessa guddattee kana namni irra guddaan hin beeku. Mee eessatti akka dhalattee eessa guddattee mee ibsiif obboleeyyan keenya kanaa fi Zulbijaadeen welcome bro. Tole egaa maqaan kiyya guutuun Ibsaa Abdii Rashiid Hassan naan jedhani. Dhaloonni kiyya asuma magaalaa Dirree Dhawaa ganda Bilaal jedhamu keessatti dhuftanii manguddoo ganda keenyaa yoo gaafattan bakka irratti dhaladhe isin garsiisanii jechuudha. Guddinni kiyyaas asuma magaalaa Dirree Dhawaati. Madarsaa Bilaal jedhamuttiin baradhee akkasuma yeroo kutaa 8 madarsaa Jadiidaa jedhu dabree Yuunivarsiitii Arsii dhaqee waggaa takka baradhee qabbanaan dhukkee irra baatee deemee baradhe. Awa Zulbijaadeen oggu takka Yuunivarsiitiin Arsii qabbanooti. Awa Arsiin akka malee qabbanooti. Doosi bilbiliiti bilbilii jeebee oggu takka akka narra bilbilaa. Okay, yuunivarsiitii amata takka doos wanni Hamilee Abdusalaam welcome sister. Yuunivarsiitii Arsiitti amata takka bareedee Ibsaan qabbanaan du'ee achitti achi gale. Sanboodoo eessa deette? Sanbooda Boqqojjii jedhanii jira beektaa? Boqqojjii. Adaamaan nu gahe yeroo sanitti. Adaamaan nu kaadde fuutee Arsii nu dandeesse. Achiin booda Arsii deemee yuunivarsiitii gaa yuunivarsiitii ajaa'ibaa takkaa yuunivarsiitii keenya namni baranne harreen osuma barannu nu bira dabarte. Loonis dhufee kuma kilaasii seenee bara. Loon kunis kilaasii seenee tuma ay barachi jirtan hijee gabbaa. Baadiyyaa walakkaa dheedhe baadiyyaa walakkaa biyya Daraartuu Tulluu. Ibsa. Asumaanuu ummaa Daraartuu Tulluu waan itti ajaa'ibu hedduu wal beekna. Ummaa Daraartuu Tulluu gisee kubbaa taphannu hunda dhakaan nu ariiti. Daraartuu yoo na dhageesse dantaadha. Ibsa. Daraartuu yoo kana irratti eegalte dhiifama jeen. Daraartuu footoo hojjeteetu jira dilleetu godhe malee. Yaa Rabbi yaa. Ta'uu qofaan naaf. Ibsaa jeen. Mee gaafiin itti aantu maal jetti? Ibsaan osoo yookiin ibsaa gaa yeroo muka jalaan baatanii siin jette Amileen. So Ibsaan duraan osoo nashiidattiin seeniin yookiin immoo garuu nama kofalchiisuu yookiin immoo baacoolee adda addaa namaa himuu kana uumamaan qabdana fakkaata. Osoo gama nashiidaa kanatti seeniin Ibsaan muuziqaa ni dhaggeeffata yookiin immoo wallee wajjin mobaayila fa'aa itti banatee wajjin ni sirba ture gaafiidha. Dur maaltu jira seetan? Magaalaa teenya tana gaafa ijoolleedhaa reediyoo tokko jira yoo yaadattan. Itoophiyaa bunnaa kan jedhamu. Sun dhageeffachuun ture gaafa saree. Itoophiyaa bunnaa kan jedhamu. Gaafa san Qamarii fi Albirraa kana Nuuhoo Goobanaa fi faamiliin teenya haraamis nutti hin himne warruma salfii duraa salaatu faatu gaaf san dhageeffate. Lakkumaan guddadhuuni wanni kun haraam ta'uu barachaa dhufe malee duta ka Qamarii tuffaa akkuma wanta deemnaan. Maal keessa bobaan jiru gaafa sani. Reediyoo isa keessa jechuudha. Likkuma dhaggeeffanna gaafa sani. Okay, galata Ibsaa kiyya. Mee Ibsaan gama koomediyaan osoo hin tahin gama nashiidaa kana maaltu akka isa inni itti seenu godhe yookiin immoo eenyu laallateetii gama nashiidaa kana seenee gaafii jettu dhufe yookiin ofumaaf duraanuu niyyaa seenuu qabda moo akkami? Wanni hundi gizee isa keessa dhuftu sababa si jira, sababa wayiitii jira kan si keessa fidu. Sababni an xiqqoo nashiidaatti seenuu danda'e dur nashiidaa Falastiin kana hedduun jaaladha. Nashiidaalee Falastiinonni baasan kana hedduun jaalachuu ture. Isa gubbaan Alii Sufiyaanis hedduun jaaladha. Hedduun dhageeffachuu ture Alii Sufiyaan. Ani nashiidaa akka Alii Sufiyaan yoomumaan baasaadha kan warri gaafa sana. Nashiidaa isaa kana dhaggeeffadhee hedduun jaalachuu ture. Dura nashiidaa Arabii tana afaan Oromoo garagalchuu ture gaafa sana. Waggaa 9 moo 10 dura osoo ijoollee walaloo barreessuun eegalee dura. San booda nashiidaa Arabii kanaan fuudhee afaan Oromoo barreessee walalootti godhee namaaf barreessee kannuu ture. Lakkuma kannuun mi'aatii sagalee ni qabdaa je'inaan jechuu eegalanii. San booda ogguun takka je'u edaa sagaleen xiqqoollee taatu numa jirti. Kannasi asatti. Okay, isiniif jaabshiif yaadinaadha. San booda irraa akkasitti itti seente jechuu. Maashaallah. Gaafiin itti aantu Ibsaan nashiidaa isaatis ta'ee nashiidaa al-ihsaan yookiin immoo nashiidaa ta'eetii fi tapha durdurii isaa taatu yookiin ta dhuunfaa taatu nashiidaa san keessaa nashiidaa tam akkaan jaalattameeti. San keessaa immoo muraasa irraa akka nu jettu. Ta guruppii isaa taatu nashiidaa Alitqaan baanta. Yaa tanuma feete. Alitqaan jechuu feete. Alitqaan jechuu fayyee. Alitqaan keessaa yookiin ta alitqaan keessaa ta haalaan jaalattu yookiin ta dhuunfaa keetti baaste singilii jechuudha. Nashiidaan jaaladhu hedduudha. Nashiidaan tun akkuma ilmooti. Ilmaan kee keessaa. Ta jaalattu qabda beektee haalaan. Hundaruma jaalatta. Hundarra garuu tokko ni jaalatta. Hundarra tokko gaa ittiin himtu ati isaanitti haa. Garuu ati garuu ni beekta gaa. Nashiidaan xiqqoo giseen jiruu fi ammas gaafaan barreessanis qalbiirra barreesse xiqqoo wanta tana turte. Nashiidaa mee gammadeetu sakkaa ture. Sagaleen tante sirra bilbilamu jira bilbilli sagalee ta'e tuqute. Nama sirra bilbilu jira. Nindemaa faana kee jalaa argachuuf jiru jaalala. Ibsaa namaa irra bilbilu jira. Obsaa guutakka. Sagantarraan jira jeen. Mee sagaleen ta'ee dhagaamteem? Ibsaa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleeyyan kiyya warri amma dhufaa jirtan, warri amma seentan hundi keessan baga nagaan dhuftan. Har'a sagantaan jiddumaanuu sagantaa koomediyaanii fi akkasuma munshid keenya Ibsaa Abdiitii wajjini. So salaamtaa teessan. Sagaleen jirtu. Amma sagaleen tiyya hin dhagaamtu? Jirtu sagaleen. Oh, qoy baaseetiin si deebisa. Namaa sirra bilbilee misanii fi baaseen si deebisa obsi. Niin deemaa faana kee jala argachuuf jiru jaalala. Please galaana. Okay, ibsaanii dhageessa amma? Niin dhagaa rakkoo teeknikaatiif dhiifama. Dhiifama nuuf kolchaa rakkoo teeknikaati. Maalirra dhabne waa nashiidarra dhabne nashiidaa. Okay, itti fufi nashiidaa. Nashiidaa jaalattu keessaa yookiin immoo ta Muhammad jettu yookiin ta Badruddiin yoo jettan san yookiin san nu afeerii keessaa. Nashiidaa san akka malee. Keessaafuu nama haalaan jaalatu tokko jira. Haalaan saahiba kiyya tokko. Sa'a 24 sanuma dhaggeeffata. Isinirra isaa toffaseewu. Wallaahi wallaahi. Nashidaa wantaatiin isin ija amma. Okay. Mee gamba jeetu. Ayyee. Ciisa hedduu wanta. Okay. Nara laayina funyaan tokko na cufaa. Funyaan tokko ni haasoo jira. Ay. Mee gammadii ciiseeqii fuulaan guurin heerarte. Guutamtuu addunyaan maaliif teessa yaaddolte? Waan dhabdee san dagadhu yaadadhu tan argatte. Maal? Meeqa walaloon barbaada. Wallaahi wallaahi nashiidaa sana hedduu jaalladha. Hawa irraa dhaabee jidduutti yaa yaa. Walaloon dhabee beekus. Barbaadoo asirraa maal jetti maqaan? Maqaa laayivi. Mee gammadiitti mee gammadiitti. Okay, Ibsaa Abdii mee gammadi. Hin guutamtu addunyaan. Okay, tanaami. Tana. Tana tana. Wajjisee ayyee. Amma yaadattee miijee ayyee. Laafii attention qabaata. Warri koobatti Walaloo qopheeffachuu qabu. nashiiduma san ta'e irraanfattee sicha ari'ee rakkatti. Baasaa tirii agartanii. Baasaa. Tanatti dheengadda iiduun nashiidaa takka jiru jenneeti. Walaloo jalaa badde yaada tanuu fi isallee. Ani amala kiyya akkana qaba. Madaraka giseen jawuu walaloo fudhadhee hin deemu hin beeku. Jalaa baddi. Madaraka irra dhaabbadhee walaqat hin jiru jeeti kaasa qabadhee deema. Qawaa beeku. Gaafa jamaan jennee gurupiin jennee jaanii taraan tiyya gisee geesse. Eessaachi haa qabu. Achi gara galee tumaan bu'aas qunxuutu abona himi. Jala baddi. Asbaanuu warri as jala jirtan hundi ibsaa akka foloo gochuu hin daganne wallaahi billaahi nama ajaa'ibaati. Hundi keessan warri seentanii baatan waan biraa taa'uu yoo dadhabdan foloo tuqaatuma baadha. Ibsaa nashiidaan jennee barsi seeggachi jira. Eenyu irraanfachiisi deemtaatu kofalchiiste. Ma. Eenyu irraanfachiisi deemtaatu kofalchiiste. Hin jenne bareega. Niga arada bira aaraan baasee si dhageessa. Okay, tana irra dabarraaf. Mobaayila irraa itti isinii banna bakka wanti nashiidaa isaa yookiin immoo yuutuuba jala seenaa ilaalaa. Okay. Subscribe godhaa. Achumaan subscribe godhaa yuutuuba isaa Ibsaa Abdii Official jaa yuutuubni isaadha. Dheeyxanii wallaahi waan adda addaa fanii adda addaatu jira. Kan yoo kofaltan fincaan ofirra fincaantu jira. Diraabaa isaa tokko. Akkana jiru tokko fa'aa jira laal. Maa istiin ayyaadda? Mee rabbiin nu irraanfachiiseen? Mee yoon dhuge maal taata? Hanguma dhuge nan eeggattu. Yaa fiqqanyaa. A'uuzu billah. Diraabaa dalaguu qabda. Duraan dalaguu ture. Diraabaa madaraka irratti fa'aa dalaguu ture. Wallaahi qoflaan duutan YouTube isaa Ibsaa Abdii jaati jala dhaqaa laala qoflaan duutan. Bishaan soomanaa isaa fiddu. Hay abbaa bar Ramadaana jaa Ramadaana mee eeguman dhugu na dheeytu laala histi. Haanoo ka fooqirraa kufaa Ibsaan wanti irra dalageeti reaction maal jaan beektaa? Mee maaltu fiigi siin jee? Taa isiin hin jenne maa kuftee caccabta? Adabattee deemte hoo? Mee suutan deemtu? Qaallichi kufeeti caccabee achirraa. Suuta deemu hin jenneeni qaalicha kana. Mee maaltu isa fiisise yaa bara? Yaa Ibsaa jaaniini. Hundi isaa YouTube jala ni jira. Dhaqaati daawwadhaan isin hin jaasu maalu. Okay. Gaafiin itti aantu. Mee dandeettiin ati akkaan qabdu dandeettii nashiidaati moo dandeettii diraamaalee dalaguu irratti haalaan dandeettii irra qabdaati? Walaloo fi yeedaloodha moo yookiin walaloo yookiin yeedaloo yookiin immoo diraamaa kam haalaan dandeettii irra qabda? Taalentii. Wallaahi ani hin beekne gaa namaa beeka. Lamaanuu numaan dalagaa. An garuu fani rakkeetti ilaalaa jaaladha. Tamii kan nyaattu safaa. Diraamaa duraan eegale. Duraan. Diraamaa osoo daa'imaatii madarsaa Bilaal keessatti nu eegalchiisanii achiin booda waggaa 2 moo 3 booda nashiida seenee wallahi ani waliin irra jaaladhu nashiidaa gama kiyyaa. Okay, nashiidaa. Jaalalti tiyya gama nashiidaatti jirti. Diraamaa kana hedduu wanta hin jiru maaliif beektaa? Nama kofalchiisuun tu qalbii nama goggoystifaa jeetiin dhiisa dur takka. Saniifiin irraa qusadha. Ammoo booda kanarratti namni hedduun tokko duuba kanaa na duufeeti. Chaanaala nama siisaniitu na jalaa deebi'a. Chaanaala bannaan anis dalaguu waan godhadhe. Ibsa mee Ibsa garuu dhiisa ayyee siddirquuti. Waan na dhaammatte takkaa jira ayyee si dhiiseetii jira. Wayii si jechuu kee. Galatoomi. Okay, mee gaafilee warra manaatiin jidduun baasaa fi maal jetti ni beektaa mucayyoon takka namni wahii osoo si eeguuti onneen dhaabbattee sin jetti. Namni wahii takka osoo si eegu onneen dhaabbattee sin jetti. Osoo si eegdu jechuudha. Mee wallaahi. Okay. Gaafiin itti aantu Ibsaa gaafa ijoollee dhugaa nuufi miti takkaa waattee hin beektu. Gaafa ijoollee namni ati ni jira. Egaa ati mee waan ati keessaa nuuf himiif akka ati himtuuf barbaadanii akkamitti hattee diizaayina kamitti hattee gaafa ijoollee? Gaafa ijoollee gaaf takka jallaattii na biraa nyaatan saayibban kiyyaa beekte. Jallaattii ni beektanii mi? Jallaattii sana ijoollee na biraa nyaachuu turanii maallaqa harkaan qabu. Ijoolleedhaan gaafadhe jallaattiin tun meeqaan jeen dhiira 4 naan jedhan gaafa nuti ijoollee jallaattii. Amma qaqqaalee jedhee. Saniin deemeetiin mana dhaqee kabata banee osoo faamiliin ta'anii na laalanii furadhee kutee bitadhee nyaadhee quufee dhufe. Oo eenyu jechuun kubbaa fuudhee naan jedhan. Anaa fuudhee hin jiru. Osoo nu gaafatin hattee deemtaa naan jedhan. Amma hattummattis hin beekan beetee gaafa sana. Osoo nu gaafatin hattee deemtaa naan jedhan. Ahaa akkasii hattuudha jee baay'aatu jiru. Ibiddaan na guba gaafa sana ibiddaa kanarra. Gaafa sanii maallaqatti deebi'e. Ibsaa, okay. Mee maal jetti? Okay, maal jetti gaafiin biraa Fawzan Hajootu barreesse koomadii bareedduu takka abbaa bultum ta'iiti nuuf himii Ibsaa qaalii jetti. Asumatti nu dalagii akka abbaa bultumitti. Akka abbaa bultumii. Ta YouTube gubbaa dalagdu san asirratti akti dalagiif. Osoo nan irraa ibsi qabu osoo nan sin gaafadhu jee akkas si qabuuti gaafiin keessaan dhufte waan takka si godhuu hin danda'u. Gaafii uffataati sun. Mee tamii isinii himame. Ta barbaadde himi yookiin immoo taniin an dheengadda laale san. Mee haguma soona waa fadhuu na hidu jettu san illee taate jee. Abbaa bultuu isinii ta'a. Abbaa bultuu isinii haa ta'u akkanumatti haa jiru. Yookiin akkanumatti jeef. Akkamatti isinii waan biyyaa. Akkanumatti jeef akkanumatti jeef. Gurbaa tokko jeeyaan gaaf takka. Gurbaa tokko nama lama isaan nama lama nam sadii isa. Nam sadii. Ayyee uumaan dhageessanii hima. Ayyee. Wanta laaqeedha jedhanii hollaadha isaan lamaanuu. Kana gaaf takka tokko dhufee kaawuyyaa gaafatee. Yaa woomee kaawuyyaa kee ati tokko san kan kaawuyyaa kee na kan ni jeen. Laalee laaleetti gurbaan kun meeshaan deebisee asuma kootu kaawuyyaatti godhadhu jeen. Huccuu isaa fidatee dhaqee kaawuyyaa godhatee fiite. Ijaa qabatee jira. Namni kaawuyyaa na kanuu dadhabinni jechaati. Kaawuyyaa godhatee deemu. Kana guyyaa kaan olummaan deebi'ee kaawuyyaatti kan kun dhufee mee maxaragaa na kan jiru. Isaan isa yaadatee asumatti argi jedhama. Manuma isaa xaragaa'ee. Achi geessee xaragu. Asumatti argimi. Yaa Rabbi yaa. Awwan bara haa godhe immoo inni kun biyya namaa sanatti. Gaafii maal jetti dhibee taate biraa. Ibsaa mudannoo san ta'e keessaa ta yoomillee hin irraanfanne yookiin tasi kofalchiiste yookiin tasi boochiste keessaa takka nu himi jetti. Na boochiste. Tasi kofalchiiste tasi kofalchiiste nu himi lakki. Ta na kofalchiiste. Hedduudha gabaabduma takkaan isin. Ayyee. Firri dhaggeeffadhaa. Gaaf takka mudannoodha. Hedduu mudannooni gabaabduun xiqqoo ati fanda goote awwadaa keessaan deemu jira guyyaa takka. Aya. Awwadaa keessaan deemu jira gaa huccuu nan firaa qabu cuma normaala. Marxoo firaan qabu mata firaa qabu deemuttiin jira. Gurbaan tokko halaalaan alaaleetuma. Inni kun abbaa bultii mimi jechaa dhufe. Abbaa bultii mimi jechaa tuma dhufeetuma harka dhaqabeetuma ziyaara. Hayy gurbaan maal ta'e? Abbaa bultuun jeetuma ziyaara dhaqabe. Harka gara galchee. Abbootaa harka gara galcheetuma ziyaaree dhungatee quufe. Dhaabbateetuma waliin dhaabbatee. Organa galee abbaa bultuun dhagee qabdanii naan jechuudha. Ee dhagee qabna fayyaadha jechuudha. Abbuma bultuun sana godhee ofirra. Abbaa bultuun. Mudannoon akkanallee ni jirti jechuudha. Mudannoon hedduu jira bara wallaahi namni hedduudha. Ibsaa. Okay, awwadaan malitti hoo bakka biraa fakkeenyaaf biyya biraa sii dhaqe namni mucaa diraamaa san fa'aa jee harka sitti lallaalle fakkeenyaaf sii biyya biraa fa'aa fakkeenyaaf baadiyyaa teenya fa'aa gaa ogguu deeyte beektee akkana dhaabbatanii fa'aa nama lallaalanii. Hai mucaa TV keessatti eegalan sun. Gaaf takka aruuza lazizeedha lazizee nashidaa jiru tokko miizee turre Harar deemu. Harar ganti isaanii tokko hara baadiyyaatti achi dhiyaata. Gizee miizee ta'ee gabbuu mucuma xiqqishaa tokkoon firaa dadhabe. Maal jaa? Dhagana deemeetuma diraamaa kiyya kana bugula daangay shamija qabee harkisa. Aboo dhagadhiisi. Daangala bugula daangay aboo gattaa'e. Huccuu irraa baasuu hafe kofoon irratti harkisee mucaan aboon irraa deemu. Bungulaan bade. Diraamaa tokko akka Afrikaa taariika dalee tokko jira diraamaa tokko. Aya. Achirratti daangee jeetii Abdulakiim ka diraamaa dalee kun achirratti diraamaa sanatti daangee bugula maal afaan Afrikaa karaa kanatti haasoo ture. Aya. Jecha san hunda bilcheeffatee dhufeeti daangee kan bajoon harkeef jalatti bara waan xiqqishoo takkaa bara irraa jechuu rabbuun nama. Yaaddeerra. Bugula daangee. Akkasitti gibbii ol seenuu na dhorke gibbii ol seenuu na dhorke daangee ishee mucaa aboon naga dhiis mucaa xiqqaa namaan irraa qabee akkasitti ol seene gadda. Ibsa ala. Akkanaa tanafaatti. Okay. Wallaahi waan ajaa'ibaati. Mee diraa wanni keessatti hoo nashiidaa keessatti yookiin madaraka irrattis ta'ee osoo istiidiyoo jirtanii wanni si mudate hin jiru osoo istiidiyoo fa'aa keessa jirtanii fakkeenyaaf. Yaani jira sunis gaaf takka osoo nashiidaa baasuudhaaf Finfinnee dheenee istiidiyoo tana keessa ni turta yeroo baay'ee taraa waan jirtuuf ni turraa beete. Kana gaaf takka osoo teenyu sa'a 9 nutti halkan. Aya. Sa'a 9 nutti tahee hoteelli nuti qabanne Boolee Mikeelii bakka nuti jirru immoo birciqqoo jaanii hedduu adda fagoodha. Hawwataa fi direedhaan hojii. Fageenyi isaanii hedduu fagoodha. Amma firra naanna'uma xarafa Oromiyaa waan jirru Burraayyuutti achi bahaati hoteela nu qaba jenneen. Namni nu qabu kute Mu'aazii fi Ammaaru ture yeroo sanitti. Ammaarii fi nu qabu kutan anaa fi Hamzaa ture anaa fi Hamzaan achuma jira. Mu'aaz hoteela qabee dhufe Hamzaa eenyu Ammaar achumatti hafeeti kottaan deemaa nuti amma gisee toora sa'a 10 gahee kan. Ganaa achi deemu seenne amma taaksii takka ni qabanne gisee Oromiyaa tana seennu kottaa bu'aa nuti amma Mu'aaz. Aboo geenyee jenneen dandee asii kottaa jeetuma eega nu buuse. Miilaan itti nu qabe boo. Aboo Mu'aaz taaksii irraa maa nu buusu jenneen. Boo kottaa asumaa nu deemu seena ammas. Jaluma deemna nuti. Inuma deema asfaaltuma irraa barsanu. Osoo gadda keessa ta'ellee dhaga'ee. Ilaaluu ganda wallaalee jiru. Kottaa bu'aa asumaati wayi dhiyyuma tanaa bara jeetuma nu deeman jaluma deemna. Daqiiqaa 10 akkana gisee deemne. Aboo gaddisee dhaabbatees dhugaa nu himi jennaan. Barakaattuu morma isa dhooyee hojii achi keessa nu dhabdu waatii nu dhabdu. Amma baasi isin baattamate yoo baasi. Hattuun lafa nama dhoytu. Makiinaa keessa nama dhoyte oo kottaa deemaa ishi gaddaan na ilaafate iyyee Tusii takka nu dhaqee tusii takka nu dhaqee tura. Gannu buuse. Wallahi karaa deemu jiraansi. Osuma kana tusii gabbuunu manni kana jee beekte. Kana inni kana. Amma Ammaar ulaa qolloofatee rafu jira beekte. Ulaatti dhoddo. Ulaatti dhoddo inni banuu didee. Eega banuu didee jeetiin xaaqee taaniin dhadhaa jeetiin xaaqee akkana qabu godhu xaaqee ni banan. Itti ol seenne osuma rafuu gubbaa dhaabbanne. Aboo qollofeetiin rafe eessaan ol seentanii jedhe. Achi booda kilaasiin lama Ammaarii fi Hamzaa fi anaa fi Mu'aazitti adda baane. Kursiin takka siree takka irra rafte. Anaa fi Mu'aaz. Ati gaggaragalee ana waliin garagalaa. Gisee garagaluu feete na kaasii waliin jedha. Garagallee garagalaa baay'ee. Gisee ol galagaluu feete na kaasii. Manni akkana kursiin sireen akkana. Qalloodha hedduu siree qalloodha. Okay. Ogguu laayina gisee seenee Ammaar dubbisu. Ammaar maal naan jaa siree isaan irra jiran tun siree dur takka gara tashiboo takka. Akka gannama kuttaa gara isaan irra jira. Ammaar maal naan jee Aboo sireen ol naan deemu jirtii jedhe. Mo'aazii Hamzaan gad naan deemu jirtii jedhe. Awwan umuraa gootanii Akkana bullee jaan. Akkana bullee jaan. Takka irra lammaffaa. Ganama kaanee walii qofaa bulle. Qofaa bulle. Awwan umuraa gootanii bara. Ala. Okay. Murannoo keessaa sanii hin dagan. Amma gaa gaafiin maal jetti ni beektaa? Ibsaan haadannaa ni qabaawii jetti. Gabaabdu haadha manaan qabu yeroo. Ibsaan haadha manaan qabu. Gurra isin calawu. Okay. Ibsa amala dubartootaa keessaa sadii himidha. Amala dubartootaa keessaa ka jaalattu beeku kun. Amala dubartootaa keessaa ka jaalattu sadii waan dubartoota irraa jaalattu. Sadii jechuudha. Sadii qofa. Sadii qofa ni ba'a. Ka jaalattu keessaa kun. Waa xiqqeessitan. Ni guddisinaa. Abba sadan wariin. Ayee amalli dura akhlaaqa diin irra guddachuu. Okay. Lammaffaan immoo qaanfiidha. Sadaffaarratti sagalee qabachuu. Sagalee qabachuu. Okay. Amala dubartii keessaa ka jibbitu immoo lama. Maaliif maalirraa jibbita? Takaffaan tuffiidha. Dhalaa tuffii namaa qaba. Dhalaa tuffiidha qaba. Okay. Lammaffaa. Ta'umsa qabdu. Ta'umsa qabdu. Okay. Gurra isin calawu. Mee ibsaa dubartii keessaa dubartii akkam fuudhuu feeta fakkeenyaaf ati? Amalaan immoo bifaan baantamoo. Walumaa galatti ishii amalaa fi bifaanillee waan hunda ishii jechuudha. Ta amala akkanaa qabdu, ta bifa akkanaa qabdu, ta dhaabbinas akkanaa qabdu jettee ofeeti. Wallahi anta rabbi fuudhi naan jema fuudha jechuun amma filuu hin danda'u. Maaliif beektaa waan boru na quunnamu beeku. Hin beektu garuu ati fakkeenyaaf hin maddu yoo sin jaan gaa namni hundi bar anta akkanaatiin fedha jaa. Tun an chokkoleetiin fedha jaa. An diimtuu jaa. Kuun an dheertuu jaa. Mee ati tamuma sammuu keessaa gaafa xiqqallee taatu gaafa ta yaadde. Mee ta akkami? Ayyee ati chokkoleeta gama diimaa kana. Chokkoleet gama diimaa. Dubartiin chokkoleet gama diimaa taatanii as keessa jirtan ibsaa keessaan itti dhagaa gurree isin calawu. Okay. Meegaa namni saayibban hedduu qabaa, anis hedduun qabaa, atis hedduu qabdaa, Mu'aaz, Ammaar, Hamzaa faa jehii, eenyu saayiba kan kee Abdul Hakim faa jehii, ijoollee saayibbanii hedduu qabdaa, anis nin qaba. An amma saayibban kiyya hundi keessaa fakkeenyaaf tokko kana dhiyaatu hundi atis keetti dhiyaattu qabdaa. Ati saayibba kan kee dila keessaa eenyu akkaan jaalatte yookiin eenyu akkaan si dhiyaataati? Wallahi saayibban kiyya hedduudha. Hundi karaa itti walitti dhiyaannutu jira. Kanaatu kanarra na dhiyaate jechuun ni ulfaata. Hundaa'uu waan walitti nu dhiyeessu jira. Waan walitti nu fidu jira. Waan saahiba walitti nu godhee jira. Saniifuu tokko tokko irra caalchisuun natti ni ulfaata. Ija bitaa ija mirgaati jechuudha. Akkas. Okay, galatami. Mee gaafiin biraa mee maqaa kan kee ka qoosaa ka namni ittiin siyaamu haati haalaan jibbitu. Fakkeenyaaf anis nin qabaa. An amma yoo rijje ijoollee tun boru dhuftee daa jette waan jee hin jiru asirratti. Maana jechisiista dura. Ati immoo keessummaa kiyya gaafa keessummaa akka ta'e dirqamaa si jaa. Saniifuu maqaa namni itti siyaamu haati haalaan jibbitu kan namni gaafa gadda keessatti ijoollee itti si jettu sammee maqaa sammee baruu feena. Ani dur gaafa ijoolleedhaa maqaa qoosaa tokko ture. Hakinaama. Hedduun jibba yeroo sanitti naanin jiinaa jeetumaan dadhabeen. Amma immoo deddeebii keessa Feesbuuka kiyyallee maqaa sanii godhadhee ture. Bakka hedduutti maqaa sanii godhadhe. Baree jechuun wajji wal baree. Yaa eenyuma maqaa si fedhu. Waan kanaa jechuun turan. Ibsayyuu naan jaan amma Dirreedhaa keessatti Ibsayyuu yoo jettu. Ibsayyuu. Namuu ni beeka irra hedduu isaa. Ibsayyuu. Maal jechuudha? Ani maal ittiin beeka? Egaa ibsaa Ibsayyuu qabadheetiin jira. Amma koomantii jalatti Ibsayyuu siin jaamee dhufe. Okay. Mee kan itti aanu. Mee ibsaa mudannoo torbaan kana malee kaan gaafa soomana kana godhuu turre keessaa voot mee voot irratti maaltu si mudate ibsaa mee? Ibsaan jaan ibsaan lafa takkaa salaam alaikum jee hundatti hogguu voot akka ergan namni keenya garii qabbeene aboo maali vooti yaan jaan aboo rabbi sodaadhu sii tuqe. Namni tokko tokko akkam godhani beektaa? Namni ibsaa tuqi jee itti ergee dhufanii akkam na godhani beektaa? Riipilee godhaniiti ibsaa jaanii miseejii natti ergan. Aboo deem maqaa san irratti tuqi jaalanis. Mee bakka tamii nagarree? Maqaa nagartuu jaan bikka san. Sagalee qofa sarte beeka. Yaa horiis bee. Bar riipilee godhanii bara ibsaa jaaniiti riipilee godhan miseejii irratti. Wayi kasaara. Mee ibsaati hoo mee maaltu mudannoo san irratti mee waan akkamtu si mudate bee? Ogguu namni istoorii faa footoo ta'eetii fi nama biraa faa wal bira kaayee poosti godhe maal faa jedhu ture bee? Dura irratti gisee dura eegaltu. Abdiin eessumaa baabaa kana keessa na darbe jeeti. Karuma dura irratti abdii muree ture. Aya. Karuma duratti Allah guwaati dubara dila san dhaabdeen abdii muree jeeti. Aboo jarri godhatee jiru moo waan jirtu. Moo manaa baay'ee wallahi. Qurxii biyya beekee taa'aa jira. Mucaa teetiraa jaanii san. Isa rabbiin natti illee jabeessine numaan tarree. Saboota iiduu hojii waliin nu fiddee. Isaan dhufee sitti bo'uu ture. Maaliif nama diimaa ijoollee na fidde jee? Achuma booda keer godhuu eegale ani. Jijjiiramni yoo jiraate jeetiin viidiyoo fuudhee sheer godhuu eegale. Instagram story irratti gadhiisuu eegale. Keessaanis nama tokko tokko seendu godheeti. Gariin namaa maal naan jaa? Aboo guruppii qabnaati humaa yaaddeen achitti siif erginaa naan jaa gariin namaa. Hayyee fayyaa daa jee ni ziyaaree laaddoo'ee godheefi aboo umurii dheeradhaa jee. Baay'ee nama na jira dhaabbatu dhabe. Tokko waan na hojii ture. Ibsaan. Sabbooda iiduu giseen dabre. Nama takka moo lama. Osooniin namallee itti kadhatiin hin dabre. San booda Saalah Mosee eenyu hojii ture? Dubbii Saalah irra. Dhalaa hojii ture. Dhalaa hojii turte san booda. Eenyu hojii turte si? Biiftuudha moo eenyu? Imaaji moo biiftuu hojii turte. Biiftuu yaa. Biiftuu hojii turte. Isiillee alhamdulillah anuu siif hin godhe jettee hojii fayyaa adeessu. Saalah irratti dubbii jabaatte Saalah irratti. Hanqiin arba garagaltee خلاص Instagram guutuun na garagale. Eenyumaa goota na godhaan jiru ofirraa. Nama hedduu tokkotu Saalah share Saalah vote godhaa vote godhaa. Yaa bakka yaa ilmaan Oromoo sanirra nu deebi'e. Tokko yaa ilmaan Oromoo deemaati Saalah vote godhaa jiru. Gootani ibsaa jaamee gaa ilmaan Somaalee ilmaan Guraagee hin jiru. Ibsaa jaamee ilmaan Tigireeti jira gosa yaa irratti. Halkiin anuma garagale kana. Mee maqaa ibsaa kana ni ergani. Arabbumaa booda haa godhu. Maqaa ibsaa kana guddaa kana ni ergani. Yaa ilmaan Oromoo. Yaa ilmaan Oromoo deemaa saalaa godhaa jiru. Namni dhuma jiraan. Ibsaa kiyya. Akkasitti saalallee Ani boosan hin amanne baay'ee. Boosan wallaahi hanqaan shakku takka jechuun nama hedduu tokko share godhuufii ture saalaaf vote godhaa saalaaf vote godhaa saalaaf vote. Anuuf irraa share godhuu hin jee kala. Waanuma kana vote godhaa jee. Wallaahi. Sagalee dhaalu. Sagaleetti yeroo jirti beekte. Aboo abdiin murru jeetumaan dandaa akka xiyyaa tokko jira hatuwaayee godhu. Itti ol kanne boo. Ibsaa. Ibsaa akkasitti. Saalee jechuudha gadee bal'aa jee. Saalee bal'aa jee. Aboon hanjee karaa godha gara biyya sammata. Abdee dalagaa nu baasee. Aboon namuu xuyina numa jaa. Namuu xuyina numa jaa. Maaltu ol deemuu dhorkeera jee wala. Akkuma jirutti na diddee jee. Wallaahi. Achiin ibsaan akkasitti boosa guutuu isaadhaan mo'ee waan ajaa'ibaa ibsaan boot dhumarratti saalaa wajjin godhame san oggu takka illee osoo saalaan caalin saahiba kiyya tokkootu maal naan jee Zulbijaadeeni jedhama yookiin Mu'aaz jedhama yoo vote kana ibsaan hin nyaatin wallaahi ni agarta naan jee dhumarratti ibsaa fi saalaa walitti hafaa ibsaa yoo nyaatin na laalta naan jee akkanumatti osoo vote kun dura eegalamu ofiifuu beeki inni akkam godhe ni beektaa? Wallaahi billaahi dhaqeeti abdii oggummaa takka naan jee nama vote naan godhin kana mee nagarsiisi naan jee namuma na beeku ka vote naan godhin na kadhatee hayaa ilaaliin jee noondu dhaqeen laaleeti kun na beekaa vote naan goone block kun na beekaa naan goone block hatta Badruddiin akkam godhe ni beektaa Badruddiin har'a booda jee nashiidaa Badruddiin na bira bantee wal lolla naan jee Badruddiin qabee block yaa maali qoflaan as jala jira fallee kunoo awoo akkatti qoflaa awoo Badruddiin oguu jedhus maqaa isaa namitti irratti yaamin hay inni vote nama gaarii godhaa jira. Wallaahi. Ani mootummaan miidhaa irratti waan nama ajjeestuuf amma naa gale. Agarteeri. Vote kana waan laafteef jira. Vote waan laafteef. Wallaahi. Ani gisee screenshot gootee wuxeetii naa ergitu. Result gisee naa ergitu. Nama tokko tokko 4 5 wajjin seenaa bara. Achi keessatti warra nama biraatiif vote godhee arge deemeetumaan friend keessaa baase. Awwaatillee moo. Akkamitti dhiisanii nama biraatiif vote. Oh, la ilaha illallah. Oh, akkuma isaa taateetis. Hay, mucaan bar, wallaahi billaahi waan see ajaa'ibu bar. Nama isa beeku, ka family isaa hunda bar, ka isaan tuqin nama biraatii tuqe dhaqee block godheera. Hay, boo osoo aangoo an qabachuu feete. Ay, osoo aangoo qabachuu fee akkanuma na kuffisanii miti. Hay, yaa boo qoflaa duudeeruti. Waan mootummaa qawwee nama jala ceetuuf. Tanaaf. Mi'aa isii ammaa dha wanti. Himoo iti wanti. Mi'aa takka qabdi. Wallaahi waan ajaa'ibaati. Ala. Okay, gama gaafii itti aanu deemna. Asumaanuu badhaasni ni jira warri jettan hin jiru warri jettan mee badhaasni ibsaa warri jettan ni jira. Boo jira. Garuu isiniin mudhiisa ogguman baasee isin garsiisa. Amma asirratti isinii dhufu. Okay, gaafiin itti aanu maal jetti seete? Mee ibsaa yeroo hedduu yookiin gaafa xiqqarraa illee ta'u gaafuma meeshaa taphatan sanuu gaa namni jaalallee hin qabne hin jiru beekte. Mee ibsaa jaalallee hanga ammaa qabatte keessaa mee jaalalleen tan ta'e maal jetteeti yeroo hedduu si yaamti? Hogguu si yaamtu jechuudha. Tana qawwee. Waan isin ajaa'ibu jechuudha. Ani Hin qabanne qofa hin qabanne qofa hin jeen jaalallee agaarraa hin qabanne qofa naan jeen ibsa akkatti waliin gallu gaa. Na dhageeffadhu kaa. Dheeraa siif fita. Ani gaafa ijoollee irraa jechuudha. Namuu akkaataa itti Rabbi dandeettii isaa kan sodaa takka Rabbi keessa kaa'etu jira beektaa. Amala kiyyarraa dhugaa gaafa ijoollee nama tokko kara kilaasii keessa ilaaltee gizee barsiisaan jirus dhokattee ilaaluu fi gizee barsiisaan bees dhokattee ilaaluu waan akkana akkanaa takkaatu ture gaafa sana. Waan tabi'aatti ijoollee kilaasiitii wajji ammallee hundi keenya saayibban wal beekna gaafa ijoollee sana. Qubatti teenyee hojii haasoo ture. Waan akkas akkasii sanirra waan dabre hedduu takka waan dilii gurguddaa ilaalu ture gaafa ijoollee sana. Yoo dhalaan takka biirii takka na kannite takka jira mucaa abbootii yaa ta'u biirii na kannite biirii irraa fudhadhe aboo dhajisan ta'e deemnaan jette illee. Na bira taa'u dida wallahi. Deemi udaadhu qonnaan jaanii udaadhee dhufee akkasii na bira turte ijoollee. Ni sodaanna gaafa ijoollee. Duba gaafa ijoollee ilaa haga ammaamu ibsa. Awwa Rabbi sodaadhu gaafa ibsaa. Kanumaan Rabbi sodaadhu sa waa takka. Awwa ibsaan firiidha gaafa kunoo. Ammallee dhaamsa takka qabaas waanu namni seentanii baatan follow osoo hin goone hin beena. Hadaraa Rabbi hadaraa Waaqaa follow godhaa baa Ibsaa Abdii bakka jiru Instagram YouTube illee dhaqaa subscribe Ibsaa Abdii official. Okay, gaafii itti aantu. Mee Ibsaa ilma namaa kana keessaa nama akkamtu hedduu si aarsa yookiin nama akkamtu haalaan si aarsaati namarraa amala namaa kanarraa. Amala namaa keessaa akkuma reefuun tana je'e nama gartee waan Rabbi isaa kan irra dhaabbatee boonu. Ka Rabbiin fakkeenyaaf qaama guutuu kanneen ka miskiina godhe yoo ka tuffatu taate. Sanirra waan Rabbi isaa kan irra dhaabbatee nama ifi gadi ilaalu. Osoon hin feene keessa kiyyaatu yaada uumamaan jechuudha. No, maashaallah wallahi anis nama akkasiin fedhu dhugaa keetu bro. Tana dhuguma jette gaaboo. Okay. Gaafiin itti aantu warra koomantii gaafii teessan isiniif hin baasaa. Lama keessaa tokko filadhuu jira. Ibsaan jaalalaa fi maallaqa kam filatta? Jaalala. Tammi jaalaltitu. Jaalala tam baante. Jaalaluma walii galaa. Maallaqa illee walii galaa. Ka Itoophiyaatii fi doolaaraa fi dinaaraa fi hunda yuuros. Haala kee jaalaluma. Jaalala. Okay. Namaa fi maallaqoo? Nama. Nama. Dirree Dhawaa fi Finfinnee. Harka mirgaatiif harka bitaa jechuudha. Intoo. Dirree Dhawaa fi Finfinnee. Dirree Dhawaa fi Finfinnee moo? Dirree Dhawaan fila. Egaa dirqama. Dirree Dhawaa filattu. Makkaa fi Madiinaa. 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 Okay, gaafiin itti aantu maal fi maal filadhu itti ni beektaa? Ammaar fi Munzir keessaa. Akkana hoo. Wayii fakka deemtu waan shakkee tana siraatu. Ati Omar tokko lajjaa guddaa bar. Waa balleessuu akka deemtu waan shakkee taa'ee dubbiirra. Amma firii gaafii teenya. Ammaarii fi Munzir. Sheekh Amiin. Hayyee wanni tu Sheekh Amiin fakkaata. Dhiisi wanni Munzir filattee beekeetiin jira hayyee bira kute. Wanni Ammaar tuttuqituun hin jirtu akkanatti. Lachuun ni fakkaata. Lachuun ni fakkaata. Okay. Jaalallee teetii fi saahiba kan kee. Jaalallee teetii fi saahiba kan kee. Ay, saradiis yaa. Jaalallee teetii fi saahiba kan keetii si jee. Oo saayimni kiyya maal faayidaa naa qaba? Deema si jedhe. Kana kiyyaa qabra. Uleen jala jaale. Okay. Mee gaaffiilee balaa tamtamtu dhufee. Okay. Ibsaa jetti gaafiin takka Munaa Kamaalirraa. Ibsaa an amma yooniin jaalala yookiin immoo sin jaaladha sin jee gaafii jaalalaa sii dhiyeesse narraa ni qeebaltaayii jetti. Ammoo ammatti qeebal. Munaa xiyyaafoo naa illaa homaa sii godhuu hin danda'u. Hayaa yoomitti qeebalta? Yoomitti qeebalta? Lakki. Amma maaltu jira seetee beektaa? Waanti takka jira. Ayyee. Okay, maal jetti ni beektaa gaafiin? Ibsaa hanga nashiidaa nuuf jettu dhiifama. Ibsaan hanga nashiidaa nuuf jiru dhiifama hin goonuu fi abdee jetti. Darishaan. Haayi. Okay. Nashiidaa dhiifama hin goonuu fiidha. Nashiidaa gama dhumatti achi dabarsinu. Dhumarratti nu jetta. Akkasaa jira. Yaa gama dhumarratti achi dabarsina. Okay, gaafiin itti aantu. Hundi nashiidaa jiru jiranii Ibsaa Abdii Rashiid mee mudannoo hin irraanfanne tan nama boharsitu nu himi. Nama amma dhufeen sa'a namni kun Ibsaa Abdii Rashiid mee mudannoo hin irraanfanne tan nama boharsitu nu himi jaa. Reefuun tana himuu turte himi mudannoo. Moo ta biraa? Ta biraa ni qabdaa? Ta biraa? Ta biraa hin jirtu. Okay, ta biraa hin jirtu. Okay. Okay, gaafiin biraa akkam jetti? Maal jette ammallee gaafiin takka nama akkaan fakkeenya godhattuu fi kabajaa guddaa qabduuf sadii nuuf himii jetti gaafiidha. Fakkeenya godhattuu fi? Nama akkaan bakka guddaa qabduutii fi nama fakkeenya. Iiduu assalaamu alaikum bro. Baga dhagee dhufte. Iiduu salaam jeen ibsa asumaanuu dhufee jira. Salaamu alaikum Iid. Okay. Nama bakka guddoo qabduutii fi akkasumattis kabajaa qabduuf sadii nuuf himii jetti gaafiin. Haaya. Nama keessaa jechuudha. Takkaffaan ergama Rabbi. Sallallahu alaihi wasallam. Ergama Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Sallallahu alaihi wasallam. Fakkeenyi keenya guddaan nama faanta isaa jala deemu Rabbi illee nuuf erge inni illee nuuf hime tokkoffaan isaa eega isaati haadhumaa fi abbaa keenya. No, maashaallah. Nama sadan isiniif himee jira. Mee chaarjarri kun ni dalagaa guutakka. Koomantiin irraa dubbise guutakka. Chaarjiin godhadha. Guutamtuu addunyaan maaliif guutamna? Okay. Ibsaa koomantii dubbise chaarjaraan fidadha. Fidadhu naa si dubbisa. Wanni haareen nu jiru. Agadoo. Hey! Maaliif? Haa dubbisu jirta? Waan haaree nagarre. Waan haaraa malee dubbistu. Kana. Ibsaa jaaliidhi. Okay. Mee gaafiin itti aantu maal jetti? Maalirra dhaabne? Okay. Sekondii 5 Nama sadan himtee fixxeemi? Ergamaa keenya sallallahu alaihi wasallam. Abdee ibsuun dubbisutti hin jiru dhiisii. Ibsaa dubbisutti hin jirtu jaangaa commentii. Ah, uummata kana gudii gooteerra. Dubbisutti hin jira. Dubbisu jirta? Eh. Okay. Ragaan bahaa fi. Awoo iiduun amma dura maal jeeni beektaa? Ah. Koi boodaa ribaa ta'e iiduu san. Maal jee? Gaafii keessatti sii baa deebi. Eefaati gaafii kana deebiste yoo danda'e iidullee sii baa. Okay. Gaafiileen amma si gaafadhu tana sekondii 5 5 keessatti deebista. Daftee afaan irratti jechuudha. Sekondii takka turraan hin ta'u. Okay? Haaya. Sekondii 5 5n naa deebistaa. Qophooyitee? Dubbisutti hin jiru ibsaan. Ibsaa dubbisutti hin jirtu siin jaan ammallee. Maal barreessitanii? Ani moo? Eh. Mee. Hin guutamtu addunyaan maaliif? Okay. Dubbisuu ni beekaa warra ijoollee jira. Nama akkasii jira. Ay. 5 second jaa. Qophootte? Eh? Qophootte? Haaya. Qophii. Ah. Ibsa. Firii gaafii teenyaa. Gaafii Ahmed. Ammee mee gaafii tam gaafachuu jirtan gaafii teessanii agarree ture. Ogguu takka na obsaayyee ka sekondii 5 kana fixadheetiin gaafii teessaniif fufnaa san boodarra. Ibsaan dhaggeeffadhu. Ramadaana maaltu fursiisa? Daftee naa deebista afaan irratti. Seera cabsuudha. Seera cabsuudha. Seera akkam? Seera cabsuudha. Waan irraa dhorkamte godhuudha. Okay. Yeroo furte dhumarratti maal nyaatta? Timira. Timira. Okay. Dhumarratti moo? Eega furtee. Eeba furtee booda dhumarratti maal nyaattaa siin jeeban? Jiraata. Eh? Iraata. Okay. Ibsa, namni maaliif soomana? Waan dirqama ta'eef. Dirqama ta'eef. Iida namni maal nyaata? Waan mana godhate. Maqaa nyaataa? Waan mana godhate. Tawa kiyyaa kana moo? Iiduu tokko keessa ni jira. Iiduu maal jedhu beektaa? Ni jira. Iiduu iida namni maal nyaata jennaan nyaan nyaate yoo. Iiduu. Okay. Daddaftee himta kanallee amala dubartii keessaa lama himi. Amala dubartii hundaa moo? Lama amala dubartii keessaa lama. Haa akkam? Amaluma dubartii keessaa lama. Ayyee. Hinaaffaa fi hedduu koflu. Hinaaffaa fi hedduu koflu. Okay. Yeroo dura hirribaa kaate maal goota? Fuula dhiqata. Fuula dhiqatta. Wanni ati guyyatti osoo hin goone hin oolle maali? Lamaan teemu. Eh. Waa hedduudha. Okay. Amala dubartii keessaa maaltu akkaan si gammachiisa? Salaat. Salaat. Amala dubartii keessaa maaltu akkaan si gammachiisa? Bashaashummaa. Bashaashummaa. Okay. Namni dukkana keessatti maal godha? Ifaa shidata. Namni maaliif nyaata? Eh? Namni maaliif nyaata? Waan beela'e. Okay. Dubartii takkaan liiftii keessatti walitti dhufte. Maal jettaan? Waa takka hin jiru. Waa takka hin jettuun. Okay. Ibsaan guyyatti miseejii meeqa barreessa? Miseejii hedduu. Re'een maal haalaan jaalatti? Yaa? Re'een maal haalaan jaalatti? Re'ee akkasii. Yaa kana. Okay, foon beeyladaa keessaa foon kam hundarra jaalatta? Foon re'ee. Foon lukkuu. Foon lukkuu. Instaagiraama kana keessaa Instaagiraama kana irratti eenyu akkaan si aarse? Si aarse? Dasii Caffee. Wayyaa Rabbi. Boodarra dafee garuu ture. Wadda eessuma jirta bee abboleettiin eessa jirta? Yaa was jala jirtu. Maaluma akka ibsaa gootee ni himta desi. Naga addee gara galtee. Sika addeeni. Gara galtee gara galtee. Okay. Ibsaa yuutuubaroota keessaa eenyu akkaan jaalatta? Yuutuubaroota Oromooti. Hedduudha haa eenyuun himee miti. Namuma tokko himi. Hedduudha wallaahi. Okay, hedduudha. Okay, yuutuubaroota Oromoo keessaa eenyutu si aarse? Hin jiru. Hin jiru. Okay. Ibsaa guyyaa boostan eenyutu haalaan sii dhaabbate? Haalaan naa dhaabbate moo? Nama tokko nama dhadhiyaasoo. Okay, ayyee. Galatoomi. Gara gaafii uummataa deemna. Mee gaafii teessan maal fa'aa? Ibsaa ati dhugumaa warra dirreetii gaafiin tiyya jeeyitii naa gaafadhu jetti gaafiin. Eeyimaan Abul Hikmaa. Yaa tanaafin jee barree kun tana manguddoo ganda Bilaal dhuftanii yoo gaafadha. Bakkaadha itti dhalee hedduu gadi. Asuma Bilaaluma kana guddinni kiyyaas Bilaaluma ganda lagaarree gadi Bilaal ganda jaamu jira. Naannoo san namni dirree dhaatee ganda san wallaalu ni jira. Ni beekna Bilaal ni beeka nu haboota akkaan achi qaba. Amma abooteetu gaafachiisan. Oh, warri dasii wanni jettan. No, dasii hammeenyaa fi miti kajenne dasii inni kaadde guyyaa boossan ibsaa kaadde duraan saahiba turanii guyyaa san kaadde malee hammeenyaa fi miti. Inni dasii abshir dasii hedduu jaalannaa hedduu kabajnaa obboleettii teenyaa malee hammeenyaa fi miti abshir. Okay. Gaafiin itti aantu ibsaa ammaan tanatti yeroo amma jirtu tanatti namni dubartiin takka qaamaan umriin ishiidhaa 50 wayi yookiin 54 taatee amaturraa yookiin immoo baatirraan umraa si geesse yookiin amatu hajjii sin geessaa gama nikaa halaaliin rabbi jechan si jaaladde rabbi jechan fuudhii yoo sin jette ibsaa gaafiin deebisaan kan kee maal ta'a akkana gaafii yoo si deesse qabeenya ni qabdii umriin ishii 54 jaha orjaa akkana garuu amatu hajjii sin geessaa umrallee hogguun si geessaa rabbumaa jeeti ati na fuudhii yoo sin jette. Maaliif hin fuudhamu? Anumatti sadaqa fuudha. Eega qabaatteefu anuma geessitu akkanumatti. Ishii si jaalatti ayyee fakkeenyaaf. Si jaalatti. Lakkii waan fuudhu lakki. Fuudhu lakki. Waa Ibsaa. Amma kana biyya iffuudhu jaalan. Amma fuudhi haa. Ayi. Didee jira. Yeroo sadaqattee dhageessite. Eh? Yeroo sadaqattee dhageessite irra jiraaf. Siif isa jiridha. Ibsaa. Okay, didee jiran. Yoo akkanumatti geessite yeroo yaaf umrii garuu umrii 56 ogguu laaltee dardara fakkaatti dubraa ni diddibatti. Mumaa takka gaa dubraayyee hin heerumne ishiin sun umurumaa kute malee. Rakkii fayyaa ta'e. Ibsaa na didee jira moo fudhachuu didee jira bakka hin fuudhuu jee narraa haftu. No. Bakka asirraa haftee jirti Ibsaa. Haadharraa haftu dhiira. Dooma godhu jira. Okay, gaafii biraa. Ibsaa gaafa peelee taate san eessa dhalatte san immoo eessa dhalte san baga naaf hiddi. Ibsaa mee gaafa peelee taate san umriin tantee meeqa taatee itti kadala wanta san. Saalaa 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 dhufe saalaa dhufe saalaa dhufe. Bootii dhufe bootii dhufe. Saalaa hoottu saalaa dhufee jira. Saalaa hoottu hoottuuti ol ba'e. Mudannoo gaafa boossan ni himta. Kunoo Ibsaa dhufee jira. Hoottu ol ba'e saalaa hoggu takka. Hoottu ni baata. Hoottu imbaasii godheeti jira hoseeni. Saalaa dhuma dhufe. Osoo didiime. Eegi xiqqoo hin jiru chaarjarri. 18 qabdi. Hoottu saalaa. Itti ergeeti jira. Ay, awa saalaa moo awa gaafsan siyaa saalaati moo ala. Okay. Gaafiin itti aantu ta'e Ibsaadhaa maal turte? Ibsaa jaartii ni qabdaa amma. Ammallee gaafiidha. Warra keessaatu erge. Jaartii qabu jaartii osoo hin tahin abdii jira du'aa godha. Waan ati ni goote moo seenu yaa saalaa waan ati ni goote haa saalaa nam bijee qotto ogguma takka seeni yaa qotto yaa ogguma takka qosi qaradhaa haa taa yaa saalaa yaa ogguma takka daqiiqa takkaaf seenteetuma waan Ibsaa si ijoo dhaggeeffattee waa taa'ottu. Saalaa yoo warran seenin gaa anaaf ati waliin beeknu arra booda arra booda si beekuu dhabbeeti. Okay. Ibsaa gaafiin itti aantu maal turte gaafii? Ta gaafa peelee sani. Saalaa dhufee jidduun addana dhaabe itti fufi. Peellee umrii meeqa jette? Gaaf san umrii meeqatti wanta san daleeydanii? Akkamitti daleeydan? Gaafa san umriin teenya. Yuunivarsiitiin deemuuf deema waggaa duraatiin. Saalaa maali dukkanti? Hayyee yuunivarsiitii seenuu deemte. Saalaa la waan saalaa khayr riba. Yesu jira isheeti. Maal si goone? Egaa mee saalaa Ibsaanuu egaa Ibsaanuun dubbanne kan yaa ilmaan Oromoo jaanii fuudhanii yaa ilmaan Oromoo saalaa tuqaa jaanii Ibsaan guraagedha. Narra duulee barsaala. Sanama irratti duultee bati. Ganda inni hin jiru ganda namaatti dhaqee. Ganda saayibaatti dhaqee. Konnekshinii akka hedduu dadhabaa. Har'aan tare. Daataaniin isin ilaalu jira daataaniin isin ilaalu jira ganda hunda tira kan jiru. Awwaadis egaa bakka daataa hin kenfinnu deemnu. Komantumaan barreessi daataa hin kenfinnu bakka saalaa booda. Saniifin hin seenu jee. Ayyees jedhi bakka achoo taa'e. Ammaati ammaati. Gina ati Ibsaadhaan maal jedhu deemta? Ibsaa moo? Ibsaan boo. Ana moo ibsaaf jazaa kafala? Boo fayi taraawii deebiin jaani ati na dura deemnaan jedhe. Leelli lama bitte guyyaa kabajamaa qaalii sana. Waan siin jenne sun waan siin jenne. Masgiidaa jira masgiidaa jira. Saalaa biyyaa. Abshir. Gaafa gabar osoo salaata jirru jechuudha. Osoo salaata jirru gisee isbii sujuuda. Akka arfa baasnee ilaaluuf nu hafe. Amma akkana haasa'uun feetu. Shaayilee biyyaa ni urku. Garaa dhukkuba irraa Deem bakka saalaa biyya si cikkiruti. Hanga dhumaaf si barbaadna wallaahi deem galatoomi. Aye bro. Okay. Ibsaa gaafii dhumarra gaafatamuu deemtu takkaa jira. Ibsaa gaafii mana keessaa dhuftee ijoolleen munshidaa yookiin ijoolleen nashiidaa baastu hundi maaliif Badruddiin illee gaafiin tun gaafatamtee turte maaliif laallaa qobluu deema laallaa ni beeka laa gaafii gaafatamuu deema ni beeka laa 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 laa. Baddu beeka gaafii gaafatamuu deemu akka laaleef beeka dura xiyyaa shayxaana barati moo. Okay. Gaafii uummataati waa godhuu danda'u. Maaliif jaalallee biyya alaa malee hin qabanne ijoolleen nashiidaa baastu hundi gaafii jettuun mana keessaa yeroo hunda qa'a. Mee maaliif? Jaalalleen biyyaatu maal itti taanee jaan nuti dubartoonni Itoophiyaa maal itti taanee jaan ijoolleen. Wa alaikum salaam bareeddiyye. Wallaahi ani bakka nama hundaa bu'ee deebisuu hin danda'u. Hayyee. Akkuma mataa kiyyatti deebisuu danda'a. Haa deebisi. Rakkinni warra biyya keessaa kun akkana fakkaatutti faamilii bira jiran fakkaata warra biyya keessaa. Okay. Yoo ilaallee jiran shamarran biyya keessaa faamiliin isaanii warra biyya alaa barbaada. Okay. Akka ammoo nama akka malee qabeenya qabu dhugaa keeti tana nin amanaan tana nin amana. Dubra feete jaalattee harkatu dubra feete dheeyitee siin kanan sii galee. Shamarran biyya alaallee shamarran biyya alaa immoo ijoollee biyya keessaa barbaadan. Laal namni oguu filannoo keessaa dhabe dirqamaatu ala isa baata. Oguu dubartiin alaa jaalalaa fi gammachuu isaan qeebalan. Filannoo biraan qaban tanuma qeebalan warri biyya keessaa biyya alaa warri biyya alaa biyya keessa ta'e. Wallahi billahi gaafii karaa gabaabaan naa deebiste. Gaafii karaa gabaabaan gaafiin hanga irraan tanaa namni hundi deebisuudhaaf akkana akkana jechuu ture ibsaan deebisee jira. Shamarran keenya biyya keessaa amma bakka tana namni itti yaadee hin jiru. Diyaaspooraa jaalatan shamarran biyya keessaa fakkeenyaaf irra dhiira biyya alaa fadan. So dhiirti biyya keessaatu maal godhuu qabdi dirqama? Ijoollee shamarran biyya alaa sana dirqama janajjananii fuudhuu qaban. Yookiin isaantu janajjana yookiin dhiira sanaatu janajjana yoo salaam jechuu akkasitti wal qadaadde dubbiini. Okay. Dhumarratti gaafii mee ni qabdanii? Okay warri qabdan yoo jiraattan isiniif baasnaa yookiin adda gallaa jechuu. Mee. Itoophiyaa jiran keessaa okay. Munshidoota Itoophiyaa jiran keessaa jaa munshidoonni siif bestii siif eenyudha nashiidaan bestii siif jechuudha. Munshida kami? Itoophiyaa keessaa munshidoota walumaa galatti. Oh gaafii bareedduu gaafatte ammee kiyya. Waalaikum salaam warahmatullahi warra dhuftan bagana yaan dhuftan nuu sagantaa xumurii jiru dhuftanii dhiyaadhaan hangasuu efa liveiin kun safe ta'ee ilaaltanii ayyee abshir. Akka Itoophiyaa walii galatti. Akka Itoophiyaatti Dhiifama kun wanta kiyyaa VPN kiyyaa bee hundi keessanuu dhiifama namni illee wifi deeman jaaniiti takka takkaan deeman. Ibsaa na dhageessaa? Komantii dubbisu jira bara. Okay, sorry, ifaan amma keessummaa ta'eetiin mana namaa jiraatanii fi abshiir saalaa kiyyaayyee. So akkasi gaafii deebistee misa? Gaafii deebisee. Gaafii deebisee jira. Gama dhumaa deemnee jira. Ibsaan dhumarratti nashiidaa takkaa fi lama keessaa irraa nu jee nashiidaa takka tanuu jettu ta'a. Muhammad si hunda caalaa jettu sannuu jettaa. Lammaffaa immoo nashiidaa ati dura baaftee san tamii jettii. So nashiidaa sanillee ammaan tan immoo nashiidaa Badruddiin hojii baaste san nu afeertaa. San booda ibsaallee nagayaan rafaa nutilleen adda baanaa jechuudha. Itti fufi. Nashiidaa ammaan irraan dhiisne. Laal sirraa dhiisee mi ammaan tana garuu dirqama jettee adda baana. Bo'aa meeqan sirraa dhiiseen? Bara quma keetii. Bo'aa meeqa? Silaa kaaniin ammaan tana kai huccuu uffadhu. Kai huccuu uffadhuuti. Diraafaa akkas ta'e fakkeessii hundan si ijoo kee beekaa fi garaa si laafee si dhiise. Waa meeqan si dhiise hoo? Karaa sirraa wajjin. Amma laal funyaan tokko cufa. Funyaan tokko siyaasoo jira laa. Naas hojjijaa. Funyaan tokko jiru akkanatti. Hayyee yoo dadhabde. Okay. Aboo haa joo qabda. No. Tammoo ammaa san qofa nuu jee hayyee. Tabaduruddiin. Hayaa Tabaduruddiin yoo hojii qofa nuu jeeti sirraan jijjiira waan birootti. Kanuma qofa deeqaa xiqqoo nuu jee deeqa takka illee taata. Haa walaloodhaa ergaa. يا إله إلا الله محمد رسول الله. أهو لا أنا نبي أهو جي يا نخلافيني تنمى باتي عن ترى نجداني. هاي. والله قبي فضل على جتو يا سارة ترى. هاي عم جي. محمد سيهند جالا نيندي ما فانا جلا أركتو. أبدي يوم سيدي مال يا ورد يا مالين بلسي. Okay, ibsaan fuudhee jira. Amma dhufta bareedduu carcara. Amma dhufta hin fuune ibsaan. Hin fuune. Akka isaa sanitti sitti himaa qoy. Hin fuune. Akka inni. Du'aa godhe ji. Mee nan dheedu. Miqqanyaa. Haguman dhugu nan dheedu. Rabbiinuu na dhiisee jira. Ani irraanfadheeti. Soomara ta'uun itti gadde. Rayyaa qabraa. Haya deem jee. Jaalallee eenyu taan aboo ibsaa nashiidaa lama qofa naa jee jaalallee kootii fi nashiidaa Badruddiin hojii baaste tana qofa lamaan jeetii sirraan guutaan. Allahumma salli jaa. Nashiidaa jaalallee kongaa. Allahumma salli ala nabi sayyidina ashraf al-anbiya jee sanii fi Badruddiin hojii baaste hundi keessan dhaggeeffadhaa ibsaan nashiidaa nu afeeree. Ogguta kanaan silkiitan siin deebisa. Okay. Oh ammaan tana. Deem itti fufi ayya. Keessaan beenaa. Hojii jee walaloo na yaadachiistan hojii. Walaloo na yaadachiistan illee moo? Hai. Okay walaloo yaadachiisaa ibsaa. Allahumma salli ala nabi sayyidina. La wifi baafataa inni oofade. Awa connection hin keessa kuti. La wifi baafatin. Nashiidaa bira keenya wifi baasuun hin jiru. La dalagu jiraattu inni wifi. La siinaa waan naan jettu la mataa dhagaa gootee ati nashiidaa ni balleessitaa wajjin jee naan jettee usii dhaggeeffadhuu naan jiru jirti. Saniifuu dafii jee. Karaa jabaan itti dhuftan ibsaa irraan tana qabamee jira. Jee. Muhammad ya Rasulallah Muhammad si hunda caalaa hin deemaa faana kee jala arkachuu jiru jaalala Muhammad ya Rasulallah Muhammad si hunda caalaa hin deemaa. Faana kee jala argachuuf jiru jaalala. Bakka. Balaataan akkanaan jiru. Wallaahi billaahi wanni akkana jaamu jiru. Jee. Hai. Aboo Hamzaa na agartaa qo'eeti. Hai boo bakka bareedduu yoom jettee? Haa ibsaa dhiisi gaa waan akkanaa dhiisi gaa. Saammaan tana. Ambar kaakatti afaan na hin nyaatuun bariif qabeetaa hojjira har. Wallaahi billaahi. Kaakatti afaan kun na hin nyaatu laal. Akkatti if qabeetaa hojjira. Jai. Narraa itti seena kan rabbii jee. Itti inuma ittiin seenu jai. Ay boo anu gumee kaan jeem nashiidaa sana ijoollee tana. Ay. Balaataa akkanaa dhiisi ibsaa jai. Ay. Amma Amma rikabarii ta'uu jiruun jira taa dhiise amma. jiruun too siininaaf toltee dukkanaan ifannaa baastee sanirraa eegali. Guyyaa biraa jiraatti qabna yaa rabbi jee. Yaa Dhiifama tole. kana achi dabarsinetti as deebina. Jaalala gaarii naaf taatee barsiisaa. Aboo Hamzaan ustooti. Ah, okay, narraa dabarsaa Ati jee gaafa wayii dhiyoo waan jette. maaliif hin jee? Maal naan jette? Dhagaye. Eega. Maal naan jette? Eeggadda maaliif hin jee? Dubaan saniifis sidiisu jiraami. Soofti mee dhiifama ajaa'ibaati na jira. Nashidaadhaan jiirsi hin jirre. Kunoo laammunii mallee waan naan jettu sagalee abdeen feenuu ta'e ibsaa malee. Awa ibsaa je'iif yaa jarri kun nan dhiisu yaa naa kana yaa anumaa fi isaantu walitti afaan nan dhiisanii. Je'i. Wayi. Nashidaa ari'aan siin qabadhee dhufu. Kunoo laal. Kunoo laal mataanuma jabaattis hin jaan. Bakka ibsaan nashiidaa akkanatti jiru madaraka irratti faamalee ni qaanfataati dhiisaa. San madaraka irrattuu nama jira san duruu ni jetta. Mataa jabaate. Namni kun hundi mana taa'ee si ilaalu jira maal sodaata? A'aa sodaa miti wallahi. Dhoo qufaa dirfa kaafi. Irraan gammadu akkana jechuu saniif. Okay hayyee saniifuu akkam nu jette ni beektaa? Komadii fanii kan kee anuu soomana ta'uun hin beekaami jettu sanuma qofa nu jedhe. Abdee ati abdee ati interview kee kun subhaanallah. Akkana ta'uun adiiftu dara dura. No. Sayyoo jenne waliin dhiifnu haiboo ibsuu kiyya ibsuu welcome bro. Nashiidaa diddeeti kanallee diddaati bara kana yaani bar wallaahi billaahi mee rabbi sodaadhaati YouTube maseenaa laala wanni isaa san diraamaa gabaabaa san hoflaan duutanii bar ani hin beeku soomana ta'uu miqanyaa mee rabbiin na dhiiseeti maan hin dhiise adawwi wayi namni nama isti yaa hortaa'e bee yaa YouTube isaa jala seenaa laala wallaahi hoflaan duutanii amma mataan jabaati dhiisu jee. Amma akka gootu. Gaafii dhumaa takka na gaafadhuuti gaafii san deebisineeti. Aboo way mataa. Waa irra buuste. Way mataanuma jabaata qaallichi kun. La ilaaha illallah. Mataa kun jabaadha amma kun. Awwal ma jabaa mataa kee. Hai. Okay kanallee irraa dhiis. Gaafii kun gaafii meeqaa deebisan qaama? Hin beeku wallaahi illaalaa qoy. Hedduudha. Tanis sammuurraa si gaafadhee fi ta dabtaraatii fi ta uummataa jidduu. Firii gaafii Sakandii shanii hundaan deebisee. Ta sakandii shanii deebistee jirta. Mee gaafiin teessan maal jetti? Tanaatun akkam isa? Harka yoo fuute. Hai, aboo tokko maal jennee beektaa ibsa? Ijoolleen Baalee intala Harargee yoo fuute haraamaayii naaf gaafadhu mee. Ijoolleen Baalee jee intala Harargee yoo fuute haraamaayii. Beeko imaammataan uffadhee dhufa. Khalid, Khalid, okay, gaafii tam gaafatte Khalid, gaafii as keessaa baasutti hin jiru anu dhiifama naaf godhi. Khalid, oh gaafii dilaa jira as jala yoo. Okay, dura tana deebise ayyee. Ijoolleen Baalee. Ijoolleen Baalee. Intala Harargee yoo fuute haraamaayii. Hayi. Akkamitti karaga? Gurbaan dhiiraa dhalaa yoo fuudhe haraami? Haraami miti. Akkasuma. Okay, gaafiin takka ka dhufte immoo obboleessa Khaalid irraa ka dhufte ibsa gaafa loocee sitti naqu takka ni yaadattaayii kubbarratti sin jaa. Kana hola. Sumaan barbaadu jiraa jira. Ayyee Khaalid si baaseetiin jira. Nuuf kee gaafiin birame. Waraabessi beeylada keessaa maaliif harree jaalataa Oromoogiraafii? Waraabessi beelladaa keessa harree maaliif jaalata jee? Waan zortee zortee isa biratti deebituuf. Waan zortee zortee. Okay. Gaafii biraa maal jetti? Okay. Ibsa daangee jechuun hiikkaan maalii? Oggu takka. Daangee jechuun hiikkaan maalii isin jetti? Irraa jettee? Daangee. Laangee moo daangee? Fudhadhu. Daangee. Bakka birallee seeni sana booda. Daangee. Daangee. Daangeen maali? Diraamaa keessa jira. Diraamaa amma duratti dalee keessa. Mee diraamaa san naa himi hayyee ilaaluun fadhaan illee maali maqaan isaa? Sheekh Doktor Jiiti seen ilaali. Sheekh Doktor sharti nu godhe waati. Sheekh Doktor. Okay. Daangee jechuun jecha waa hunda keessa fayyadamu. Ha'aa jechuus ni ta'a, ee jechuus ni ta'a, deem jechuus ni ta'a, ool jechuus ni ta'a. Okay. Okay, gaafiin biraa maal jetti? Nashiidaan tun silaa xiyya taate jettee gaabbite ni jirti yoo jiraatte tamii way silaa nashiidaan tun xiyya taate jettee. Ee ni jirti. Nashiidaa tami? Nashiidaa Badruddin. Battammi ta Badruddin keessaa. Ta'eebaa sana hedduu jaalladha. Ta'eebaa, oh maashaallah. Nashiidaa bareedduudha. Asumaan Badruddin mabruuk jaan Badruddin fuudhee jira. Okay. Jaa. Abde obomboleettii jechuun maal jechuudha? Ibsaa obomboleettii jechuun maal jechuudha? Obomboleettii? Mucaa kun gaafii ajaa'ibaatiin deema immoo. Isumaa bikareefu baalee fi hararge jeen. Hai, abo qoome ibsa Khaalid yaa maqaani Ibsa Abdii please rabbiif je'i na fuudhii maal jechuu? Dhiira moo dhala? Maqaan Khaalid jaa. Maqaan Khaalid jaa. Na ol fuudhii. No, maybe yookiin akkamiin beektaa? Obboleettii yookiin jaartii sokkite faatu maqaa isaatiin. Maqaa Khaalidiin seenee gaafii akkanaa dhiyeesse malee mateen dhiiraa miti namni gaafii akkanaa gaafatu. Wallaahi miti. Tun ibsa Instaagiraama jaarsaatillee fuutee badde. Baddeeti rabbi jee na fuudhi isin jirti kunoo. Akkam jetta gaa? Himuu dirree maal jetta? Nama hedduu qofli kiyya tokko ni ajaa'iba maaliif akka ta'e hin beeku. Ibsaan nashiidaan jiru dhiisaa nashiidaan gaafatina. Okay. Yuutuuba nin qabaa. Ibsaanis yuutuuba nin qabaati. Diraamaa wajjin dalaynaa. Nin dhufaa mana keessan nin beekaa. Faqii dhamo maal jaa hin beekan. Faqii mii dhufeetiin jiraa. Fawzan Oroo jaa. Ibsaanis yuutuub nin qabaa. Diraamaa hojii dalaynaa nin dhufaa. Ni dalayna ni dalayna. Ni dalagan. Raadiyaa welcome. Okay. قبلة تجارة قفلتها. بلو. لا لا لا. إبسا قبلة تجارة قبلة. Okay. Ibsa ilketti bireeza godhachuun haraami moo halaalii? Innoo tana gaafii. Tana qawweenis. Tana qawween. Tu gaafii subaaf deebtiyu. Laal akkam seetan? Waan kana osoo ittiin gaafatini nama godhe nama na dura godhe beekumsa qabu harkeetumaan waan kana godhadhe achi booda sheekaa tokko hojii gisee raasu. Akka inni naan jeetti yoo daruuraa wayiitiif sababaa wayiitiif ilkeen ta'e dhawantee takka ilkeen ta'e waa taatee takka ilkeen ta'e Sababa wayii waa sirra ga'een godhattee homaa rakkoon qabu jee. Yoo bareedina barbaada ta'e immoo hin tahuu jee. Hangin already goradheetiin jira. Goradhee baatii jahaatiin waan kana isa gaafate waan beekaa ittiin seeniiniif yeroo sanitti silaa ammataatiin goradhu ture. Ammatti immoo wanni inni ani piroosera jiru piroosera ofirraa baasuu irra waan hin jiru jecha already ofirraa baasuutu naafe ammoo wanni jiru boona barbaada ta'uudha isheen waliin haadha. Oh, gaafiin Yoo sababa qaba. Gaafuma bareedduudha gaafatee mucaan. Okay. Ibsuun Ahmad waan jee ibsaa kiyya maashaallaa namni haalaan dinqisiifadhu keessa ati nama tokko mee waa'ee artii irraa gara fuula duraatti maal nuuf qabattee dhufaa jirta. Ibsaa jechuun yuutuuba ibsuu fi obsee yoo qabeetu ta'e ibsuu fi obsee. Ibsaa ammaan beekee. Ibsuu fi obsee si barreessee jira. Maal qabattee fuula duraaf nuuf dhuftaa siin jiru jira. Maal deebistaaf? Tole ayyee duraan dursee ibsaa fi ibsuu warraan akka malee hordofurraayi. Yeroo dheeraa osoon chaanaalan banatanii isaan hordofuu ture. Anis akkasumatti isa jaaladha. Rabbi isa haa jaalatu. Guddaa takkaa kabajaa isaaf qaba. Aartii irraa wanni ammaan tana yaadaa jirru fiilmii afaan Oromoodha. Kan gartee bifa muslima calaqqisiisu. Isheen siin jiru yoo laaltee jiraatte aartii asiin olii tana Amaariffaadhaan dalagan tana amantii biraa calaqqisa. Amantii takka calaqqisa. Gizee waa kadhachuu fedhan gizee maldaan hundi keenya ni beekna amantii takka calaqqisan. Sirri. Nutis akkasumatti amantii teenya tan calaqqisiistu aartii Oromoodhaa tan guddistu. Akka mataa kiyyatti fiilmii lama barreesseeti lafaa qaba. Yoo Rabbiin kan baajataa fi haalaas nu mijeessu taate hojii deebisuudhaaf haal duree laaffifachaadhaati jirra. Yoo Rabbiin nu laaffise inshaallah waan haarawaa san qabannee dhufuu yaadda. Maashaallah Rabbi isin haa laaffisu. Gaafii lammaffaa irratti waan jee akkasuma keenya namaatu sitti qaaleemu maaliif kophaa hojjettaa yeroo takka takka siin jaa? Beekamaa namaa dhabame. Kaameraamaanu fuula tokkotti kadachi jira. Akkana naa waraabame gadi. Okay, ibsaa fayyagaa. Mee dhumarra geenye jirra. Mee dhumarratti ijoollee teenyaaf dhaamsee itti qabdu maali? Yookiin maal dhaamtaaf? Dargaggootaa fi akkasuma shamarran teenyaaf. Gama aartiitiinis ta'ee gama waan adda addaatiif gama isaan hanqina isaan qabanillee maal akka ta'e namni keenya waan isin dalaydan namni amma viisii namni 20,000 faa yoo ilaale laayikii nama 500 faa ta'uu mala nama 1000 faa sun akka ta'uu hin qabne amma durallee himnee jirra. Namni tokko oguu waan namni itti laffa'ee dalagee akkasitti ilaaltanii itti bohaartanii please like godhaadha achumaan. Amma namni 30,000 faa 50,000 faa ilaaleeti subscribe 10,000 20,000 faa ta'a. Yoo namni 50,000 sun subscribe bakka jettu san tuutan waa takka wanni isin irraa irratu hin jiru waa takka kan kafaltan laaltanii quuftanii himi maal ta'a yoo like uma tuunee subscribe tuunee tuma biraa ba'an ifii gammannee isaan illee yoo gammachiise wallaahi waan bareedaadha. Amma asumaanuu amma dhumarra geenye jirra sa'a takkaa fi cinaa ol teenye warrummaan hundi kun ogguu deetan subscribe ogguu gootan share ma godhaa liinkuma share godhaa fi likes commentiinis hundi isaan jajjabeessiti hamilee nu gooti. Anuu amma Instagram irratti yoo fi namni nu waan ati nama akkanaati badaa naan jee umaa na jajjabeessa. Bakka dadhabina kiyya if na barsiisa malee namni hundi na jaalata jechuun dandeessu beektaa. Namni dhibbii guutuu yoo si jaalate of irraanfattaatii sutee kuttaa. Hasii arrabsullee jiraatu qaba. Booti nama akkanaati eegus hin jee dafteef if agartaa dhiifama jetteetiif duuba deebitaa jechuudha. So akkasitti mee dhaamta maal dhaamtaaf dhumarratti? Duraan dursee dhaamsi alxawwa dhaamsuu barbaadu waan rabbiin nu kenne hundi keenyaa fakkeenyaaf anaaf yoo aartii naa kenne. Ati dandeettii editaraa halluu danda'a. Nama biraatiif dandeettii nama kana gargaaruudha. Akka kaameeraa waraabuudha. Akka kannaa adda addaa qabaachuu namni kun. Yoo laattee jiraatte namni keenya keessattuu namni Oromoodha. Miidiyaa irraa hedduu waa xiqqoo. Akka malee gabbu'aadha miidiyaa irra hin jiru. Wanni dhiibbaan duratti uumuu jirus miidiyaa kana. Yoo nuti miidiyaa kana hin hogganne sagaleen teenyaa ukkaamamti. Hedduminni keenyaan argamu. Afaan keenyaan guddatu. Namni keenya hamma danda'utti miidiyaa irratti as ba'uu qaba. Hamma Rabbi isaa laaffisetti miidiyaa irratti as ba'ee maal jaalli beektaa? Namni addunyaarra dhufee waa kaayeen deemne namuma maqaa qofaan du'e. Isee yaamamtu maquma kee qofaa jira. Dalagaa keetiin yaamamtu gaafa deemte illee. Soo saniifuu namni hanqa Rabbiin asirra nu jiraachise kana bu'aa nama waa dalagee bu'aa tana keessa amma fakkeenyaaf aartuma tana keessa bu'aa hedduu takka khayra hedduu takka dalagachuu dandeessa. Addunyaa fi akhirattiis. Soo saniifuu namni hundi waan Rabbi isaa laaffise as deebi'ee miidiyaa irratti as bahee haa hojjetu, haa bal'isnuu aartii fi uummata Oromoodhaa miidiyaa irratti haa baasnu, haa hojjennu, miidiyaa haa hoggannuun jira. Itti aansuunis wal jajjabeessuu waan jedhamu takka jira. Wal cinaa dhaabbachuu. Wallaahi waan si ajaa'ibu ani uummata addaa uummata asii Finfinnee olii kana hedduun dinqisiifadhaan. Dandeettii isaan hin qabne uumaniif. Wallaahi. Isa wallaahi. Ishuma tokko aktingii isaa waan godhu takka irra dhaabbataniiti fuudhanii miidiyaa irra baasanii dhaadheessanii bira dhaabbatanii afeeranii fi maal jedhanii bira dhaabbachuu. Uummanni keenya yoo laaltee jiraatte yoo ati haranta dhuftee waan takka haaree takkaan as baate aboo numa dhufeen kun jee maarree ta'ee aboo kana sirra bubbuusanii achumatti Hamilees cabsan. absoolaa uffatee bakka sirna ta'u namni achi haftee tun qaba. Hordisime yaa. Mataarra si dhaabbata namni hamilee ta'a. Sa wallahi. Namni successful ta'u Oromoo keessaa nama mataa jabaatu qofa. Nama osoo arrabsanii osuma akkana jedhanii mataa jabaateetuma oteetuma ifitti amanee dalagu qofa malee nama hamileen isaa cabsu nama abalu akkas naan jee itti dhaga'amu boorochi deemee waa hojjechuu danda'u. Waaw maashaallah wallahi. Soo saniifuu komachuurra mee bira dhaabbachuu haa barru. Dogongora isaatti yaamurra dogongora isaatti dhiyaannee itti haa himu. Waan akkanaa tanaatu sirraa bade malee wanni si gahaan jiru yoo jettee gurbaan sana waan isa deebi'een dalagu beeka. Yoo har'aati aboo waan akkam godhe kun maan akkas ta'a kun maal itti karraa arrabsitee maal gootu taate immoo ittuma sharafaa'u ittuma jabeessu jirta. Soo saniifuu bakka silaa lollee arrabsinee xiqqeessinu san itti dhiyaannee himnee fi jajjabeessinee karaarrallee kaa'uu akkasitti dandeenya. Walitti haa dhiyaannu, wal cinaa haa dhaabbannu, isinitti hin dheeressu laakiin ammoo waan kanarratti haa wanta goonu ammas gama biraatti waliin jechuu barbaadu waan takkaa jira ta mataa kiyya keessatti yeroo takka kanatti deebitu atillee akkasuma namni na hordofu jiru yoo jiraattan inshaallah. Wallahi nama keenya rakkataa hedduu tokkotu jira. Miskiinan harka dadhabaadha yatiiman hedduu tokkotu jira. Asumaan dhaamsa gabaabaa tokkoon dabarsuufan akka namuu itti yaadu wanni nan barbaadu ijaarsa kan dhaabbata rakkataa gargaaru takka yoo Rabbiin nu laaffise dhaabnee kan namni baatitti waa darbu waggaarraa illee waa darbu soommana illee taatu kan namuu osoo soommana waan itti furu hin dhabne warra bishaan hiraaba bishaan dhugee hiraaba akkasii aftira irratti bishaan dhuguutu jira wallahi kan ija kiyyaadhaan. Nam takka isaan quban qabu namni isaan gabbaanii kadhataniis hin jirtu rabbi isaanii malee. Soo saniifuu wanni kanaa kun warra sooshaal miidiyaa irra jirurraa eegama. Wanni nurraa eegamu waan nuti bahachuu dandeenyu nu dhagaamullee as baasnee walitti himuu takka dadhabne gisee gargari. Kun haqiiqaa jirtu walitti himnee namuu keessaanis wal quba qabaannee amatarraa illee soommana fursiisnu takka ammoo waggaarraa baatii lamarra baatii sadiirraa illee waa gaggeessinuuf hundi keessanuu mee warri waan kana godhuu dandeessan inshaallah yoo rabbi isin laaffise keessaa wajji haasofna namuu itti yaada. Akka dhaabbatatti goonee miskiinan yataamaa haadha abbaan qabne hedduu tokkotu jira. Isaan kana gargaaruudhaaf waa haa goonuu jaa dhaamsa kana itti dabarsu. La, maashaallah, obboleessi keenya, wallahi jazaakumullah. Dhaamsa guddoo fi ergaa waa'ee artiitillee hunda asuma keessatti nu fixee jira gaa. Maaliif hanga duraa qofallee sa'a takkaa fi waa guutuu, hanga kana immoo dhaamsa hanga takka walii dhaamneef akkasitti adda baanaa. Hundi keessanuu dhageessanii jirtanii, waa'ee gargaarsallee inshaallah keessaanillee haasonneeti. Yoo barbaachisaa ta'e live irra deebineeti waa'ee gargaarsaa akkamitti akka goonullee irra deebinee isinii himna. Groupis yoo danda'ame ijaarree akkasitti gooneeti, wallahi dhugaa isaati, nama waan nyaatu hin qabne.